muuxannoo magaalota muummee guddoo federeeshinoota beekamoo addunyaa keessaa. Magaalaa muummee federaalaa garuu ammoo naannoo of danda'e taatee of bulchitu City States kutaa lammaffaa. Ashama akkam jirtu jaalatamtoota dhaggeeffattootaa fi hordoftoota sagalee dirree shaggar qophii lafaaf lafee. Sagantaa keenya har'aa keessatti waa'ee muuxannoo magaalota muummee federaalaa keessaa kanneen naannoo of danda'an ta'anii caaseffamanii fi amaloota isaanii irratti barreeffama ibsaa gammadaa keessaa kan fudhanne akka raadiyooniif tolutti qopheessinee dhiyaanneerra. Muuxannoo magaalota federeeshinoota akaakuu kanaa fi akkaataa itti Finfinneen qaamota farra Oromoo ta'an tokko tokkoon itti ilaalamtu ilaalla. Itti dhiyaadha. Akkuma ibsaa turre magaalonni guddoon federeeshinoota addunyaa akkaataa bulchiinsa isaanii fi hariiroo federaalaa fi naannoo keessa jiran waliin qaban irratti hundaa'ee akaakuu saditti qoodamu. Isaanis magaalota muummee lafa federaalaa ta'anii ibsaman, magaalota muummee akka naannootti of bulchaatii of danda'anii miseensa federeeshinaa ta'an yookaan City States fi magaalaa muummee naannoo keessa jiran jalatti bulanii teessoo federaalaaf tajaajilanidha. Qophii kana keessatti mootummaa naannoo of dandeeches taatee magaalaa guddoo federaalaa kan taate City States Capital Citydha. Mootummaa naannoo of danda'an yookaan Full Fledged States ta'anii magaalaa muummee federaalas kan ta'anidha. Kunis giddu seentummaa federaalaa yookiin naannolee hambisuudhaan mirga ofiin of bulchuu guutuu akka qabaatan barbaadamee yeroo ta'udha. Magaalaan guddoon gosa akkanaa akka magaalaa guddoo qaama federaalaa yookiin lafa federaalaa kan federaalli magaalattii to'atu odoo hin taane magaalattiin teessoo federaalaa taatee garuummoo giddu seentummaa mootummichaatiin maleetti of bulchaa naannoo keessatti argamturraayis bilisa taatee amala mootummaa federaalaallee kan to'attudha. Magaalonni akkanaa eenyufaa akka ta'anii fi haala qabatamaa biyyichaa waliin haa ilaallu. Jalqaba irratti Veenaa magaalaa guddoo Oostiriyaa haa ilaallu. Amajjii 1 bara 1922 irraa eegalee magaalaan Veenaa mootummoota naannolee saglan Riippaabilikaa Oostiriyaa uuman keessaa tokkodha. Akka miseensa federeeshina Oostiriyaatti magaalaan Veenaa qaama seera tumtuu fi raawwachiiftuu mataa ishii qabdi. Dabalataanis qaama seera baastuu federaalaa yaa'ii federaalaa yookaan mana maree bakka bu'oota naannolee jedhamu keessaa bakka bu'oota 9 qabdi. Asirratti Finfinnee mana marii federeeshinaa Itoophiyaa keessaa teessoo dhabuun ishii kallattiidhaan of dandeessee miseensa federeeshinaa Itoophiyaa akka hin taanee fi Oromiyaatti hammatamtee miseensa federeeshinaa ta'uu ishii hubachuu feesisa. Magaalaan Veenaa sababoota armaan gadii kanaan Oostiriyaa keessatti haala addaa qabdi. 1. Magaalaa guddoo federaalaati. Teessoo dhaabbilee mootummaa Riippaabilikaa Oostiriyaati. 2. Miseensa federeeshinii Riippaabilikaa Oostiriyaa jalqabarraa kaasee uuman keessaa takka. 3. Magaalaa mana qopheessaa yookiin muuniisipaalitii taatee chaartaraan kan bultudha. Lammaffaa irratti Berliin magaalaa guddoo biyya Jarmanii kan bara 1990 booda haa ilaallu. Mootummaan federaalaa haala bulchiinsaa magaalattii irratti homaa jechuu fi murteessuu waan hin dandeenyeef Berliin akka Washington fa'aa lafa federaalaa miti. Kufaatii sirna sooshaalizimii Soviyeet Yuuniyeenii hordofee magaalaan Berliin bara 1991 irraa eegaluun magaalaa guddoo Jarmanii tokkoomtee kana yoo taatu heera biyyattii keessattis akkasumatti ibsamtee jirti. Kana malees magaalaan Berliin magaalota Hamburgii fi Bremen dabalatee magaalota mootummaa naannoo of danda'an ta'anii caaseffaman City States 3 keessaa takka. Asirratti dhimma Finfinnee fi Dirree Dhawaatiin wal fakkeessanii kaasuun bu'uura heeraa fi seeraa akkasumas bu'uura seenaa akkaan yaadachiisuun barbaachisaadha. Heerri Itoophiyaa keewwata 47 jalatti naannolee 9 qofa hundeessee akkaataa itti naannoon haaraan uumamus tumeera. Kanarraa kan ka'e Finfinneen naannoo taateen ibsamne. Kan ibsamtes keewwata miseensa federeeshinichaa tarreessu jalatti odoo hin taane keewwata waa'ee teessoo mootummaa federaalaa dubbatu jalatti akeekuma teessoo ibsuuf qofa. Magaalaan Dirree Dhawaa ammoo maqaan ishii heera biyyaa keessatti hin tuqamne. Bu'uura heerichaatiin naannoo taatee akka Sidaamaa fa'aatti mirga heeran gonfatte hin qabdu. Gaaffiin naannoo ta'uuf dhiyeeffatte illee hin jiru.
Kanaaf bifa Berliin, Hamburgii fi Bremen ibsaman kanaan Finfinnee fi Dirree Dhawaa akka mootummoota naannolee of danda'anitti dhiyeessuun dogoggora guddaadha. Dogoggora bu'uuraa kan heeraa, seeraa fi seenaa ta'uu hubatamuu akka qabu wal yaadachiisuun dansa. Gara waa'ee qabanneetti yoo deebinu, akkuma jenne akaakuu magaalaa federaalaa sababoonni murteessan baay'eetu jiraata. Keessattuu sababoonni hoggayyuu addatti dhiyaatan yaadirmee qabatamummaa, laayiberaalizimii, biyyaalessummaa yookiin sabboonummaa fi federaalizimiidha. Kanneen keessaa sababni biyyaalessummaa akka magaalaa federaalaatti filatamuu Berliiniif gumaacha guddaa qaba. Kunis kufaatii Riippaabilika Dimokiraatawaa Jarmanii bara 1989 booda Jarmaniin bahaa fi Jarmaniin lixaa tokkummaa biyyaalessaa waan gonfataniifi. Chaansilarri Jarmanii tokkomtee kan yeroo sanii Helmut Kohl haala isaa yoo ibsu, magaalaa fiixee lixa biyyattiirraa kiiloomeetira 60 fagaatturraa bulchaa Jarmanoonni baha biyyattii jiran qaama Jarmanii bal'oo akka ta'anitti of ilaaluuf ni rakkatu jechuudhaan barbaachisummaa Berliin akka magaalaa federaalaa ofiin of bulchitutti filatamuun ilaalcha biyyaalessummaa lammiilee Jarmanii hundaa mirkaneessuu ture. Sadaffaa irratti Biraazilsi magaalaa guddoo Beeljiyeem kan qaamota danuuf magaalaa guddoo yookiin multiple capital taate ilaalla. Dhimma magaalaa guddoo federaalaa ta'uu Biraazilsi kun kallattii sadiin ilaalamuu qaba. Sadeenis kan jalqabaa akka magaalaa guddoo federeeshinii Belgium kan afaan lama dubbattuutti yookiin bilingual capital city of the Belgian Federation. 2 akka teessoo dhaabbilee gurguddoo gamtaa Awurooppaa fi sadaffaan akka magaalaa guddoo mootummoota naannoo miseensa federeeshinii muraasatti yookiin capital city of some Belgian federated entities ilaalamuudha. Federeeshiniin Belgium federeeshinii naannolee walirra bubu'an yookiin oolan yookaan overlapping akaakuu lama irraa ijaaramedha. Gama tokkoon magaalaaleen mana qopheessaa ta'an 19 Walooniyaa fi Filaandeers waliin ta'uun naannolee sadiin federeeshina daangaa fi diinagdee yookiin territory and economy bu'uura godhatanii uumamantu jiru. Gama biraatiin ammoo hawaasaaleen sadan afaan Dachii, Fireenchii fi Jarmanii dubbatan the three communities Dutch, French and German speaking dhimmoota aadaa, qooqaa fi kanneen wal qabatee gurmaa'ina biraa qabu. Caasaan federaalizimii walxaxaan kun kan barbaachise fedhiiwwan garee lamaa warra kaabaa kan afaan Dachii dubbatanii fi warra kibbaa kan afaan Fireenchii dubbatan walitti araarsuuf yaadameeti. Gareen kaabaa yookiin the community jedhamuun ibsaman afaan fi aadaa kan leellisan yoo ta'u, garee kibbaa ammoo diinagdee fi daangaa beekamaa yookiin region qabaachuu leellisan ta'uun beekamu. Gareen kibbaa sababa kana the regions jedhamuun ibsamu. Magaalaan Biraazilsi akka Berliin yookiin Veenaa dhaabbileen miseensa federeeshinii fi kan sadarkaa sanii gadii jiran walitti kan makaman yookaan tokko itti ta'an miti. Magaalaa bifa lama qabdudha. Akka seenaatti Biraazilsi jechuun ida'ama magaalaalee manneen qopheessaa 19 ta'an kan ofiin of bulchaa jiraniiti. Manneen qopheessaa kunneen miseensota caffee waggaa 6 filataman kan kantiibaan muudamaa ta'ee walitti qabaa itti ta'u kan mataa isaanii qabu. Kana cinaatti ammoo bara 1989 irraa eegalee akkuma miseensota federeeshinii Belgium biroo magaalaan Biraazilsi miseensa federeeshinii Belgium ka paarlaamaa filamee fi mootummaa muudameen bultuuti. Daangaan naannoo muummee Biraazilsi yookaan afaan Ingilizitiin Biraazilsi Capital Region jedhamu ida'ama munisipaalitiiwwan 19 olitti ibsamaniiti jechuudha. Kana jechuun karaa tokkoon akka miseensa federeeshiniitti ilaalamti. Gama biraatiin ammoo qaamonni 19 of danda'anii of bulchu. Biraazilsi haala akkasii keessatti magaalaa muummee Belgium taatee jechuudha. Kanaaf Biraazilsi ofiifuu miseensa federeeshinaa kan of dandeeche taatee magaalaa muummee federeeshinaa Belgium taatee tajaajilaa jirti jechuudha. Afraffaa irratti Moskoo magaalaa guddoo federeeshinaa Raashiyaa haa ilaallu. Federeeshiniin Raashiyaa addunyaa kanarratti federeeshina daangaa guddichaa fi mootummoota naannolee baay'ees qabudha. Moskoo ilaalchisee haala lama, haala biyyaalessaa fi haala addunyaatu hubatamuu qabutu jira. Akka biyyaalessaatti sirna federaalawaa Raashiyaa keessatti magaalota federaalaaf barbaachisoo yookaan City of Federal Significance jedhamanii kan adda bahan lamaan magaalaa guddittii federeeshinichaa Moskoo fi magaalaa St. Petersburgitu jira. Lamaanuu federaalizimii Raashiyaa keessatti gulantaa wal fakkaataa qabu jechuudha. Akka seeratti gulantaan lamaanitu wal fakkaataa fi naannolee kaan wajjinis walqixa yoo ta'u,
Qabatamaatti garuu gulantaan naannolee kaanii ulaagaawwan yookaan haalota akka baay'ina uummataa yookiin dimoogiraafii, aadaa, amantii, diinagdee fi siyaasaatiin magaalota kanneen irraa addummaa qabu. Bifa ifatti hin ibsamneen Steen Pitersbergis magaalaa guddoo Raashiyaa kan aadaa yoo taatu, Mooskoon ammoo magaalaa guddoo siyaasaa fi wiirtuu faayinaansii yookiin diinagdeeti. Raashiyaa keessatti siyaasni fi diinagdeen akka malee wal keessa seenee waan jiruuf ulfaatinni faayinaansii fi siyaasaa wal qixa. Mooskoo akka teessoo magaalaa federaalatti kufaatii Sooviyeet booda lammata filachuu kan barbaachise waa lamaa fi tokkeessoon aayidooloojii fi haala yookiin bakka argama magaalaa guddooti. Magaalaan Steen Pitersberg humna impeeriyaalistii Zaaristi kalixa Raashiyaa leellisu waliin walqixa qabdi jedhamtee waan beekamtuuf, gama kaaniin ammoo mootummaan giddugaleessaa Sooviyeet durii magaalaa guddoo Steen Pitersberg irraa haala addaa qabdu kan ilaalcha farra warra lixaa qabduu fi ilaalcha gama bahaa leellistu uumuu barbaadee ture. Sababni lammeessoon argama bakkaati. Mooskoon walakkaa biyyaa fi gara qaama Raashiyaa bal'aa ardii Eeshiyaa keessa jirutti kutaawwan Sooviyeetii Kokoyaanii fi walakkeessa Eeshiyaatti dhiyaattee argamti. Kanaafuu magaalaa guddoo walakkaa biyyaa taate Mooskoo qabaachuun sababoota tarsiimoo fi siyaasaa argama ji'oogiraafiitiif jecha magaalaa lixa Awurooppaatti dhiyoo jirtu Steen Pitersberg irraa filatamaa turte. Magaalaan Mooskoo daangaa naannoo Mooskoo yookiin Mooskoo Oblast jedhamu keessatti argamti. Garuu akka heera biyyattiitti naannoo fi magaalattiin mataa mataatti akka miseensota federeeshinii mirga walqixxee qabanitti ilaalamu. Bara 2001 booda Raashiyaa keessatti federaalizimiin laaffachaa sirni biyyattii waalteffamaa deemuu fi mootummaa tokkummaawatti siquun kan mul'ate yoo ta'u, kunis yeroodhaaf faalama naannoo wal dhibdee seerota naannoo fi federaalaa keessattuu walfalmii heera biyyaa ilaalchisee jiru furuuf akka ta'e ibsama. Haalonni kun akkuma guutamaniin sirni waaltawaa hin taane yookiin decentralized biyyattii keessatti akka deebi'u cimuu danda'u ibsamaa ture. Gabaabumatti Finfinnee ilaalchisee heera Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa keewwata 49 muraa tokko jalatti magaalaa muummee yookiin teessoo federaalaa taate ta'uu qofatu ibsame malee lafa federaalaa yookiin federaal capital territory ta'uu ishii heeran wanti ibsame hin jiru. Heera mootummaa irratti lafti yookiin daangaan isaa beekamee kan federaalati jedhamee lafa kaawwame hin jiru. Finfinneen akka magaalaa muummee federaalatti teessoo waajjiraalee mootummaa federaalaa qofa. Mootummaa naannoo of danda'ees miti yookaan not city state. Finfinneen akka naannoo hin ta'in tumaan keewwata 47 fi 49 muraa 3 mataa isaatiin ragaadha. Kanaafuu Finfinneen magaalaa qaama Oromiyaa taatee teessoo mootummaa federaalaa fi teessoo mootummaa federaalaa fi magaalaa guddoo Oromiyaa ta'uun tajaajiluu qabduudha. Xumurree horaa bulaa.